Artiistiin Oromoo gameessi Nuhoo Mahaammad Goobanaa umurii isaa ganna 74tti addunyaa kanarraa du'aan boqotee jira. Sirboota qabsoo bilisummaatiif uummata dadammaqsan akkasumas tokkummaa lallabuun ka beekamu Nuhoo Goobanaa waggoota muraasa darban dhukkubsatee wal'aanamaa ture. Nuhoo Mahaammad Goobanaa eenyu? Maatii olaanaa seenaa jireenya isaa akka armaan gadiitti qindeesseera. Magaalaa Dirre Dawaa Qafiiraa ganda gaaraatti abbaa isaa obbo Muhammad Goobanaa fi haadha isaa Faaxumaa Adamirraa bara 1940moota keessa dhalate weellisaa Nuhoo Goobanaa. Qafiiraatti Nuhoo wajjin guddachuu kan himan amma magaalaa Dirre Dawaa kan jiraatan aadde Sa'aadaa Faaraa Nuhoon daa'imummaarraa kaasee fedhii fi qalbiinsaa hundi sirba qofa ture jechuun yaadatu. Wannuma kana katee muziiquma kana durumaan hawwiin isaa xaasaa faa dhaweeti osoo xiqqaa jechuun tapha kana tapha kana baasa beektaa ittuma ittuma guddate. Otuma jiru otuma jiruuti gaafa gartee Mangistuu Hayilamaariyaam biyya qabachuu deemu gaafa sanii ka'eeti hidhame ogguu hidhame akkasitti dirqitti hidhaa kana keessaa baasanii jechuun akkasitti jabuutitti dabarsan. Weellisaa Nuhoo Goobanaa umrii isaa gara caalu kan dabarse baqattummaadhaan Jibuutiidhaa hanga Yaman, Saawud Arabiyaa, Itaalii, Kanaadaa, Keeniyaa fi biyyoota hedduu keessa marmaare. Namoota bara sana Nuhoo wajjin biyyaa baqatan keessaa tokko yeroo ammaa Kanaadaa Otawaa kan jiraatan obbo Abdoo Lishooti. Jabuutitti hedduu wal barre san boodaas bara 80moota keessa biyya Saudi Arabiyaa Riyaaditti waliin turre san boodaas karaa biyya Xaaliyaan deemnee achitti baqannaa tokko achi nu geesse achi waliin turre 90moota keessaas biyya Kanadaa kana seenneeti as waliin turre. Nuhoon yeroo Jibuutii turettis albama isaa kan jalqabaa uummata biraan gahe. Albama isaa kan jalqabaa kana gitaaraan hedduu isaa ofumaaf kan sirbe yoo ta'u, erga gara Saawud Arabiyaatti ce'anii albama isaa lammaffaa Elemoo Alii waliin ta'uun kan hojjetani. Nuhoon yeroo sanatti sirboota qabsoo Saawudii keessatti waraabee gara biyyaatti erguun uummanni akka dhagahee dammaqu waan godheef biyya keessatti yeroo sana sirba Nuhoo dhaggeeffachuun yakkamaa nama godha ture. Nuhoo Goobanaa yeroo Riyaad ture kanatti bultii ijaarrachuun ilmaanis kan horate. Imalli baqaa garuu Riyaaditti hin dhaabbanne. Riyaad irraa gara Ijipti achirraa immoo gara Xaaliyaanitti baqate. Ergasiis Roomaarraa bakka waggaa dheeraaf jiraate Kanaadaatti godaane. Yeroo mootummaan ce'umsaa bara 1991 Itoophiyaa keessatti hundaa'u Elemoo Alii, Qamar Yasuufii fi Abdurrashiid waliin Kaanaadaa irraa gara biyyaatti dhufani. Qabsoo irratti qooda fudhachuuf kan dhufe Nuhoo Goobanaa waayillan isaa wajjin waajjiruma Gulallee turanis booda keessa haalli akka yaadame ta'uu diduun yeroo ABOn mootummaa ce'umsaa keessaa bahe isaanis Kaanaadaatti deebi'ani. Nuhoon leellisaa tokkummaa nama qabsoo Oromootiif umrii isaa kennee jiraatedha jechuun ibsu hiriyaan isaa yeroo dheeraa obbo Abdoo Lishoon. Jaalala inni gartee saba isaatiif qabu Saniitu isa kana halkanii fi ganama hin teessifne. Yeroo boodaa gaafa biyya kanaa deemu atilleen gartee akka saahibaatti biyya kanaa hin deemin taa'ii jiruu jiraadhu asitti hundi waan dandeessu godhuu ni dandeessaa. Lakkii naan jee lakkii an kalaas biyya kanan biyya kanan taa'u maaliif as hin teenye jennaan uummata kiyya irraa fagaadhee as jiraachuu hin barbaadu jee akkas asirraa deemeeti Eertiraallee dhaqee eegu takka waraana bilisummaa Oromootiif isaan keessatti argamee isaanii wajji wallisee. Lallabannee lallabannee nu qabsaa'oonni iyyanne. San booda gaafa gartee inni biyyatti gale. Ani dhugaa feeta walleelee nuufoo eegaan dhaggeeffachuu dhiisee ture. Maaliif hin dhaggeeffanne hedduu garaa nama nama raasti. Hedduu hedduu gartee jaalala biyyaa sin dhayitee akka ati kaatee ifu wareegdu kaasuu gooti. Nu jabeessa. Dhaggeeffattoota keenyaa gidduutti immoo odeessaalee gaggabaaboo muraasa. Ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahmadii fi pirezidantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa yaala fayyaa irra kan jiru artiist Dr. Alii Birraa hospitaalatti argamuun gaafatan. Artiist Dr. Alii Birraa yeroo dhiyoos dhukkubsatee hospitaala waliigalaa Adaamaatti yaalamaa jira. Itoophiyaan gaazexeessitoota torbanoota dura hiitee turte gariin gadhiiste. Rogeessii fi gaazexeessaa Iyyaaspeed Tasfaayee har'a waaree yeroo gadhiifamu, gaazexeessituu Maazaa Mahammad kaleessa gadhiifamte. Gaazexeessaa OMN Abdulsalaam Hasanii fi ka Itoophiyaa Insaayit Ermiyaas Tasfaayes kanneen gadhiifaman keessaayi. Moozaambiik nama garee bineensota ajjeesuun qaama isaanii gurguruun dursuu hidhaa waggaa 30n adabde. Bara odeessaaleen gaggabaaboon hanganu. Amna dheeraa jireenya baqaa Jibuutii, Saawudii, Xaaliyaaniif Kaanaadaa fi hojiilee aartii barkurneewwan sadii gameessa muuziqaa Oromoo Nuhoo Mahammad Goobanaa keessatti miiltoo isaa akka ture Artiist Elemoo Alii, Nuhoon saba Oromoof dirqama fedhaan ofirra kaahe mara nama haalaan bahee darbee jedhe. Abjuuf kaayyoon isaa tokkummaa fi bilisummaa Oromoo arguu ture jedha Artiist Elemoo Alii waa'ee Nuhoo BBCtti yeroo himu. Jalqaba kan hin gaafadhe boqochuu isaatiin miira itti dhaga'amedha. Jaalala obbolummaatii fi amna dheertuu waliin turre, karaa dheeraa waliin dabarsaa dhufne keessaa obboleessa kiyya tokko dhabuun baay'ee natti dhaga'ama. Rabbi rahmata haa godhuu fi guddaa gaa hojiin inni hojjetee fi tattaaffiin uummata keenyaa godhe hundi calaqqisaa taatullee, haa ta'u immoo obboleessa keenya dhabuu irratti hedduu baay'ee baay'ee takka natti dhaga'amaa jira jechuudha. Kan jalqaba wal bartan Jibuutiitti, jalqaba irratti hojiidhuma aartii kana keessatti wal bartanii? Aartuma keessatti wal barre, yeroo ammaa afaan Oromoo guddisuu irratti jechuudha. Muuziqaadhaan ta'ee, yadaleedhaan, sirbuudhaan. Gaafa Jibuutiin immoo Su'uudiitti ka'eenan waliin sirboottan isaatillee waliin hirmaadhe. Albamni isaa ka jalqabaa 1977 bahe. 77 gaafa Jibuutiin bilisummaa fudhattu warra achirratti hirmaate jechuudha, gammachuu bilisummaa Jibuutiitiin. Sirboota isaa ka jalqabaa keessaa "Yaa Galaanaa" ka jedhu irraa atii fi Nuhoon muudannoo akka qabdaniin iyyaafadhee nutti himime. Yaa galaana jiruu fuuteen namaan deemtaa, fedhii tiyyan laaltu tanteetii ni deemtaa. Sirba sun walumaanii waraabne. Jechoota silaa jaamu sun keessaanis akka warra raaguutis ta'e yeroo sun waliin nan dubbadhe. Noo sirbi kun deebi'ee deebi'ee zamanni kun jijjiirame, nutti as garagaluun oolu, ofirraa waan kana yoo dhiifte wayyaan jeen. Isa sun egaa ammaan tana osuma deemuu baatii 3 hin taane, akkuma jeesunitti roobni jabaan roobee, akkuma wanni itti gubbaarraa roobni itti seenee jechuudha manatti. Itti seenee akkasitti galgala walakkaa dhufee ulaa dhadha'e jechuudha. Magaalaa Riyaad jechuudha, Suudii. Nuhooni qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti gahee akkamii bahaa ture, dhiyeenyatti waan beektuuf akkamiin ibsita? Akkiniin itti ibsu, falmataa dhala ilma namaa tokko, lammata haaluma jireenyaa kana keessatti falmii qabsoo uummanni Oromoo yookaan roorroo isaan irra gahaa turee fi dirqama lammummaa kan bahuu qabu irratti akka artiitti firra kaa'ee, ajaja nama tokkootiin ala ifiin irratti murteessee, sirba nama kaasu, kan nama dammaqsu, kan nama hubachiisu, uummata Oromootiifis fakkii loogoo ta'uu isaatiin murteessee jechuudha nama tokkootti. Maaliif jennaan, hojiin inni dalage hundinuu yeroo sunitti uummata Oromootiifis barbaachisaadha. Wantoota waliin sirbitan keessaa wanta si biratti hafee kunoo miira kee keessaa hin baane waan akkanaa isa kamtu jira? Guddaan gaafa 91, 92 sun, gaafa dirqama lammummaa nutis fudhannee qabsoo gara dandeenyuun gara aartiitiin uummata keenya galmeessuu irratti qooda keenya ni baanna jennee wal qabannee, nuti nama sadii, nama afur taane wal qabannee Oromiyaa dhufne jechuudha. Yeroo Finfinnee dhufne. Bara ce'umsaa jechuudha. Finfinnee bara ce'umsaa ture. Waliin dhufne, sirbi sun gaafas ba'e jechuudha. Sirbi tokkummaa faarsu sun. Tokkummaa sun shoora guddaa taphate. Wanni Nuhoon jireenya isaa keessatti gochuu arguu barbaadu wanni lamaa sadii maal ture? Guddoon fedhiin isaa kan duraa tokkummaadha. Tokkummaa uummata keenyaa bira dabree gaafa Afrikaatiif illee fuulletti nama barbaadu irraa tokko. Kanaaf tokkummaa keenyaa fi nama bilisummaa mataa isaa qofa osoo hin taane kan saba isaatiis. Gizee takka illee du'aayin inni godhatu bilisummaa saba isaati. Nagaya, tokkummaa, jaalala, jeeqamni tokko kun jirratti sila akkas taate gammachuun isaa kan qabdu. Rabbi waliin wanni yaadne hundinuu nu haa guutuun jaalis nama biyyaanii. Aartist Nuhoo Mahammad Goobanaa jiruu isaa biyya Kaanaadaa dhiisee gara Itoophiyaa erga deebi'ee waggaa 10 ol ta'eera. Waggoota muraasa darban garuu rakkoo fayyaa jabaa isa mudateen socho'uu dhabuun manatti hafe. Gaazexeessituu Masarat Dhaabaa bittaa mana jireenyaa Nuhoo qindeessaa turte, waggoota 4 darban itti dhiyeenyaan jireenya Nuhoo ni beekti. Barri isaa gara dhumaa maal fakkaataa jedhe gaafadheera. Ani egaa Nuhoo sirboota isaa dhagahaa nama guddatedha. Sirboota isaa mata dureewwan garaagaraa quuqama Oromoo, jaalala, tokkummaa, alaabaa, dubartii hunda faarsee hunda isaa dhaggeeffachaa sirboota isaa namoota baay'inaan bal'inaan beeksisa nama tokkodha. Kanarraa ka'uutiin egaa hojiin inni hojjete hojii guddaadha. So inni hojii guddaa argatee gara dhumaarratti egaa akka inni hojjeteen yeroo boqotee, yeroo itti taa'ee haara galfatu sana sirboon argatee ni boqotee jechaadha. Jireenya isaa Oromoof kennee jiraate. Nama kana immoo nu gargaarre kan jedhurra namoonni seenaa fi hojiiwwan isaa beekan dhugaadhuma birmatanii fi mana har'aa reeffi isaa keessa boqotee borummoo keessaa ba'uuf jiru kana binneefi jirra. Waggoota muraasa darban dhibamee yaalarra ture. Yoomii jalqabeeti kan maatii yookaan isa yookaan maatii wajjiniin dhiyeenyaan isaan hordofuu ka jalqabdee, wal'aansaa wajjiniin bu'aa bahiiwwan tures waan muraasatu irraa nu himte? Egaa inni waggaa 4 asin isaatti baay'ee maatii ta'ee egaa tutturee argus wal quba qabaachaa turre. Torbee 2 dura yeroo dahee na gaafachuuf maatiin gaafa dhufanii bilbilaan na dubbisee ture, amma fayyinaan jedhee ture. Waggaa 4 asiin ta'a. Sana keessatti egaa mana yaalaatitti hin deddeebi'aa, yeroo adda addaatti hin ciisaa, baay'ee dhukkubsatee ilma fayya. Maalidhaa, aarii qabaa, dhibee narvii qabaa, sukkaarri isaa baay'ee dabalee, haalli Oromoon keessa jiru kunis baay'ee isa gaddisiisaa. Yeroo jijjiiramaa sana baay'ee gammadee ture. Akkamitti sirbite tokkummaa kana jedhee gaafaan gaafadhuuni, waa'uma Oromoo kanatu mataa na dhukkubseedha. Guyyaa tokko numa yaada, maalumatu uummata kana walitti fide jedhee gaafa yaadu tokkummaa kan jedhu kun natti dhufeedha. Kanaaf ani lallabee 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 dadhabee, gaafan dubbachuu dadhabu Oromoontu walitti dhuftee jedhe. Kanaaf baay'ee gammachuun qabaa jedhee natti hime. Sirba isaa keessaa immoo sirba haadhaaf sirbe akka jaalatu, gaafa biyyaa bahu Jibuutii irraan gaafa deemu haadha isaatti sirbee, otoo gaafa deemu immoo haati isaa lubbuun hin jirtu. Kanaaf otoo waliin argin akkasumatti baqqoo irratti na jala hambii taate. Kanaaf sirba koo keessaa sirba haadhaaf sirbeen jaaladha jedhee natti kaasee ture. Biyya alaattis yaalamuuf yeroo adda addaatti gaafatamus, ani hin barbaadu, biyya kootiin deemu, asumatti duunaa wayyaa, asumatti yoon xeena addaamiitiin buna dhugee fayyaan biyya kootitti jiraadhee biyya kooti irratti yoon awwaalanii naa wayya jedhee, mana yaalaa biyya alaattis yaalamuu akka hin barbaannedha kan dubbataa ture jechaadha. Gaggeessaan isaa ka xumuraa yoom ta'a? Sirni gaggeessaa isaa akkam ta'a? Waa'ee kanaa waan muraasa. Sirna gaggeessaa isaa haala sadarkaa isaa eeggatee fi inni akka Oromootti immoo bareechinee awwaalcha isaas haa tolchinu jennee waliin marannee yeroo artiistoonni jiran jiranii nama kana sirna addaatiin bakka Oromoonni bal'inaan argaman isteediyeemii Adaamaatti ganamas ganfaa goonee fi sana booda maarshaal baandiitiin bareedee akka gara sirna awwaalchaatti akka deemuuf yaadamaa jira jechaadha. BBC Afaan Oromoo artiist Nuhoof Jannata maatiif jaallattoota isaaf jajjabina hawwaa. Sagantaan keenya har'aas wallee isaa kanaan xumurraa. Horaa bulaa, deebana.